Sammak gifatoota miidiyaa yeroo kun miidiyaa yerooti amma ganama keessa isaatii tokko ta'e jalqabarratti oduu yoo saggeessu. Raayyaa ittisa biyyaa jechuun biyya isaatiif dabarsee of kennee kan jiraatu jechuudha. Qofaasaa goota caalu jechuudha. Walumaa galatti naannoo garaagaraa yoo jiraanne iyyuu naannoo garaagaraa irraa walitti dhufnee aadaa garaagaraa fi afaan garaagaraa waan dubbannu inni akkuma jirutti ta'ee afaan kamiyyuu wal qixa waan ta'eef afaan barbaaddeen sirbuu, afaan barbaaddeen dubbachuu, afaan barbaaddeen wanta barbaaddee gochuu akka dandeessan kabajaaf ulfina guddaan isin beeksisnani. Duubarraan immoo jazbaa yookaan immoo baandaan duubaa ijjitu gurra akka isin ittiin kennine nutis immoo raayyaa ittisa biyyaa keenya wajjiniin akka jirru nuti keessanis isaa wajjin akka dhaabattan kabajaa fi ulfina guddaadhaan isin beeksisnani. Mana yaadano afaan oromoon dabarsaa raamti siigalaan jiru baandaadha. Mana yaaganu ያራ ያግላው ካልገባኝ እኔ እያልኩ ያለሁት ስለ መከላከያ ሰራዊት ነው። መከላከያ ሰራዊት ማለት ራሱን አሳልፎ ለሀገር የሚኖር ወይም ደግሞ ለሀገር የሚሰጥ ብቸኛው ጀግና ማለት ነው። እሱ እንዳለ ሆኖ ከተለያየ አካባቢ ስለምንመጣ የተለያየ ቋንቋና የተለያየ ካልቸር ነው ያለን። የምንናገረው የተለያየ ስለሆነ የተወለደበትንም ቋንቋ ማውራት ይችላል፣ መዝፈንም ይችላል፣ እንደፈለገው መሆን ይችላል እያልኩ ነው። ከኋላ የሚጮህ ባንዳና ጀዝቦች ደግሞ ለነሱ ጆሮ እንዳሰጣችሁ እኛ ደግሞ ከመከላከያ ሰራዊታችን ጋር ነን እያልኩ ነው። አሁን ግልጽ ነው። መሆን የለበትም። ምንድነው መሆን የሌለበት? ምንዘፍንም ምናወራም በአማርኛ ነው። ቋንቋ ነው አይበልጥም። የትኛውም ቋንቋ እኩል ነው። የተለያየ አካባቢ ስላለን የተለያየ ካልቸርም አለን። ስለዚህ አንድ ቋንቋ አንድ ብሔር አንድ ምናምን የሚባለው ከየት ነው? አንተ ነው እንዴ ባንድ እየሰማህ ቡቱቱ